Jilbeenfachiisa si galchaan kulle. Jilbaan. Yaa abu beekii bareedaa waa si gaafa. Warra rakkee kun yoo laafin irra maal ta'a? Warta na dhagayi. Ati fi fuula gabbin hagana geessan haganan gaa. Hagana walirra kaayyanna harka. Hagana geessaa miti. Mitiin guddattee farda dhuufiftu waan ta'eef. Dhageesse. Mitiin guddattee fi miti farda dhuufiftu. Maal jechuun? Waan jedhee dhagaala yoo si gale. Laal qaama kee yoo na fuudhu barbaadde rakkoon qabdi shari'aa fuudhu jettee qaama kee qannasi qaama kee yaan qannasaa malee oggaataan ollaa taanee wajjin rabdu. Qixxeet qanna seeraan feesbuukii irratti gadhiisee kee hin gaabbeen barreessati barcuma irraa kuftee jechuudha. Itti tolee mee? Natti tole qaama kee natti tole bakka yeroo sana. Miira keessa hin jiru. An qaama sarratti hin qaban dhugumaa rakkoon qabu wallaahi bubee qiyya anillee ijoollee jimmaa tana hedduun jaaladha. Kuulee. Ani fati keessaan fixadha jedhe jalqaba. Misenjera keenya hin qaba waan ta'eef haasofnee fixannee yeroo fixannee kaane mana caaltuutti haasofnee inshaallah bakka biraatti siin dubbannaa kalas. Mube. Miidiyaa kanarraa si galchuun barbaada. Maaliif dhiirumti qasxaan dabaran ishee? Dhiira ani siin jedhe dhiira si agarsiisa. Kulleen anaa waliin halaqaa'ee gallaan jilbaan osoo na biraan geenye. Eeyyamamtu akka. Maarii malee seerumaa quba kee akkanas qabi. Jilbaan lufta yeroo. Maali mallattoo quba kalaalte qullee. Laa gurbaan furdaadha akkam jechumaaf hin jeelakkee. Furdaa miti mubeen akkanumatti. Furdinan qabu. Furdinan qabu giftii ko. Keessaan naada wal ilaali miseenjaraan. Bakki furdaan illee ni jirti. Allah kuftee kammas. Anji sodaa duratti kuftee nun sarbisin akkattuu namni hundi sodaata. Maal jechuun? Ay mubeen. Ati viidiyoo kan feesbuuk irratti gartee mubeen? Natu maxxansee feesbuuk irratti. Masaa jettee barcuma irra teessee bakka yeroo laalu nagaddi galaana nyaattee jechuudha kanas kuullee kana. Kafuula kiyya anaa qofe fuulli kiyya hagas takka garaadhaa si godhe maalayyaa sila achi garagalee qofee maaltu dhaga'ama. Kana bar ijoollee jimmaata garaa bishaanii dhanii fedha wallaahi laazim. Nama barate borcii siitiin akkas kuftee otoo achi garagalte immoo maali ka jedhuun kaalkuleet godhe. Wallaahi borcii qabu mube. Laa ka'uu qabdi dhiisi daa caaltu. Anatu waliin rakkatamu simiti kan naa jiraatu. Mucaa nama soomana miira keessan galchin ol qaatee gifti maal jechuudha. Kai aggaatu. Ayyee dhiise.